Wajji taphadhu achi deemu. Abbaan karaa madaatiin dubbisu. A'uuzu billaahi min sheexaan rajiim. Intalti maal Yaasi biyya kana yoo fedhe obsi habibi obsi xiqqisho eeguma keessuma. Wayaanis sumaan jaalladha daqiiquma muraasa naaf obsi kan kaan fi viidiyoo takkaan kuulanii bira dhaqee malu jira. Isii wajjin kuuf suuta qalbii takkaanii kaanus rakkisee si dubbisa akkam jedhu. Aywa qalbii takkaan kaasee irra ciisee lallaalaa jee akkasii si dubbisa. Dhaabbadhu isaa. Mee eenyuun kun as kan maal teessa as kan bilbila. Obsi si bilbila cufee jana jana dhuftee maali yaa? Jana jana dhuftee mootaa Ana raawwas habibi xiyyaa. Wayi habibi. Telefoona narraan cabsanii as kan kuulanii abbaan fedhe jira jira mirgaan qaba maal si jedha? Nadalte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hordoftoota mukaanuu sakan jirtan nagaa qabdanii fi qabdanii akka isin nagaa qabdan abdiin sirraa qaba. Ranta rakkoonni bidduu tanaa isin irraa baddee jirti. Xiqqishoo na dhukkubees numeetti. Ati kaa xiqqishoo na biraa illee baddee jirti. Anis isii barbaada mana isii dhufe. Dhiiroo maal taatee maaliif baddee je'ee salaamtaa gaafadhuufi waan baddeefis gabaabsi ibsi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota mukaanus akkam nagaa fayyaa qabdanii akka jirtan jirtan abdiin qaba. Mukaanus biraa dhiyootan darbeetu jira viidiyoo irra illee hin jiru xiqqishoon ol dhukkubeetiin badee jechuudha. Diifafumaa fi haaluma qilleensaa jechuudha. Fi ammas uummata akka takkaati. Mukaanus garuu haaraan itti qabu dhuftee na laalle. Saniif har'a dhuftee na laalte har'a ni jira dhuftee na lallaalte. Akkasiin ammaan tana mee waan isin jettu walumaan aadaa walumaa. Okay, dhukkuba si quban qabu. Na dhukkubaa haa. Dhukkubuma akka waan diifamni itti jiru takka akkasuma naan jette. Bas haa maaliif baddee arraan tan maaltu kuulanii bachiisee dhiiroo maal taatee jeetiin isii barbaada dhufee jechuu mana isiidha jechuudha. Saniifuu barbaanne fayyee kun kaa dhiifama akka naa gootu abdiin qaba inni kaa duraallee. Aloo? Haa akkami? Nagaan? Fayya alhamdulillah. Viidiyoo takkaan maru jira obsi xiqqisho booda naa deebisi. Akkasii akkasii gaa hordoftoota kiyya dhiifama akkaan isii haa gaafadhee wanta jiru kanumaafuu isiin kaa akka dhiifama naa gootu abdiin qaba inshaallah. Saniifuu meeshaa si dhukkubee mee maal taatee mee waan taate natti himi telefoona kanas as kaa'ee maal taate mee waan taate naaf himi. Ani immoo xiqqishoo naannoo dhukkubeetti haalli qilleensaa ni jira. Hordoftoota himi. Qabbantiinis ni jirti, haalli qilleensaatis ni jira. Akkanuma qabbanaa fi Haala qilleensaa kun maal? Haala qilleensaa jechuun gisee qilleensi jijjiirame oowwaa jira, qabbanaa jira. Waa hedduu waan jirtu jecha jechuun haala kanaan akkasitti akkasiin isin jira. Haa habibi obsi haa xiqqishoo booda siif hin deebisaan siin jee bar. Maali? Xiqqishoo naaf obsi. Habibi maal taate? Xiqqishoo obsi. Yaasiin dubbisu jirta sa? Haa yaasiin miti nama biraati fayyee itti fufi. Eenyu dubbisu jirtu sila? Namaan naa bilbile namaan dubbisu jira. Eenyu sila namni? Nama malee namaan naa bilbile. Yaasiin miti habibi keetu immoo? Laa yaasiin miti. Eesh yaasiin moo qofa inni habibi jira? Istoofurullaa laazim intala ati haadha kanuu si bar maal taate? Laadis haadha kaanu si maal inni irraa amma viidiyoo itti fufeella. Hayi akkas jechuudha haala kanaan akkasitti badee jechuudhaani isinirraa qaqqaalee badee. Haala kanaatiin badee waan birooti waan birootiif miti mukaanus immoo dhuftee nallaallee aaraan itti qaba. Aarana qabda. Aarana qabdu kana akkuma na fayyituu jeetiin bara irraan tan. Wanni irraan tan si barbaade laa asii dhufee maali dalagaan isiidhaa gisee irra ol ba'an kiiloo 5 namarraa hir'isti. Olma bo'oo qofaaf gabboof 5 hir'isti. Waliin kiiloo 10 olii irraddee fanaa qalloo tanaa naan jirre tana kabajaateeti jechuudha. Sanumaafiin ni dhukkubaa sirriitti addanaan hin baane. Almuhim fa'a. Si gaafadhe dhiifama naa godhi jechuudhaaf hin dhufe jechuudha. Asumaan. Garuu har'a akkasitti dubbisina inni kun. Eenyu haa mustalaan Viidiyoo mara jee. Viidiyoo marraa ayyaa kamaalash. Haa. Bareedaa kiyya xiqqisuma naaf obsaa viidiyoo maru jira siin jee. Mustariyaa hin anjamin kaasa viidiyoo maru jira yaasiin si agaramaa taasisa. Viidiyoo hedduu murre edit gooneeti maal akka tasaati. Hayya yaasiin amma tana Kan gisee sooggeet hin nyaatin. Habibii gisee itti kana maal jechuusa? Kuullan akka inni biraalee lafaa bar habibi kiyya xiqqishu silaa na obsite haa viidiyoo maru jira. Xiqqishuma illee na obsuu hin dandeessu reefu maanta na sa'aa takka guutuu sun dubbisne wayi maal taate sa? Inni badee. Yaasiin siima mustariyaa Israa'el wallahi ammaan dawwalee siima. Naaf obsiisiin jee bar beebii. Intalli wayi viidiyoo mara jira mustariyaa maal taate beebii attaasa. Kaasa viidiyoo iddoo hin edit godheetiin irraa muraa obsi qaate. Duba irraa cufi jirree. Hayi. Obsi qaatoo gaddaa. Ati haadha kaanu sii bar maal taate sa? Gaddaabbadhu isaa. Mee eenyuun kun as kanni maal teessa as kanni bilbila. Obsiisa bilbila cufee khalaas cufee. Cufee. Maal taate? Daqiiqa daqiiqa sekoondii si bilbilu kun eenyu nama mooyee. Habiibi kiyya kana mana jaalatu mirgan qabu namni jaalachuu fana. Intala haadha kaanu sii kaydeen Haadha kaanu siyaasa kutee biyyatti eenyu haadha kaanu haa ta'u haadha nama namni jaalatu jaani. Hayya ati yaasin deengatti biraa kutee bara dhaqali mu deengatti biraa kutee bara. Kalee mi deengaddaa mi amma edanuu waan kunne amma viidiyoo maraan dhiis haadha wal irra cufee. Duuba viidiyoo gisee osoo mara jirtu kan viidiyoo keessatti yaasin akkam. Viidiyoo keessatti viidiyoo editiin godhaa biraa muraa yaasin eessatti argaa. Astaghfirullah. Yalla dhiis irraa muraa. Hay viidiyoo keessatti hin gadhiisa seeneeti. Keessa gadhiisuu baattu akkamiin na bira teessee habiibii jette qaanfadhu intal qaanyiidha. Boo balleessa. Kolgeet maa nyaatta? Wayii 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 baasni nabbee. Wayii baasni nabbee. Mucaan akka keessa. Mama tuffijiin. Boo tuf godhi tuf godhi tuf godhi. Tuffijiin dhaaba hakkaa. Wallaahi. Akkasii. Maal Maal irra maal irra bilbilaa nuti maal jechuun jiru okay dhiisi san dhiisi yeroo deebina. Akkasii gaafatu sarramtoota kiyyaa dhiyoo sana kuulan xiqqishoos ni dhukkube asumaan ani dhiifamaan isii gaafachuudhaaf jechuudha. Amma yalla viidiyoo seeraan amma lafa dhiisi waan dabalta barte. Boo nyaatiin amma asitti deebitee. Na Akkasii dhageeffadhu. hordofte. Mustariyaa na bira teessee silkee kakaastu na dhiisi wallaahi wal lollolaan. Yaasiin as hin jiru maarreettee bilbila kakaastee habiibii. Beebii astaghfirullah ati akkana jaamiti si wanni ija'uun ansi agareen beeku haa. Baay'ee habiibii. Nama jalaa kaastee habiibii akkasii. Laati. Hin kaastu bilbila kana Israa'el. Hin kaastu. Akka haaka minni sila. Boo kiyya. Boo. Sagalee ta'e beekaa inumaa tolchee bareechee Laati cufate. maal taates? Maal taate akkamiin nama jalaa kaastee habiibii biyya. Dubbisimaan rakkoo qaba ayyaanati abbaa. Nurraa'us yaa fi. Nurraa'us abbaa fedhin jala. Kabajaa abbaa fi godha kabajaa fi godha. Kabajaa ifittiin godha leeshan kabajaa ifittiin godha. Kabajaan akkana aree duuba. Nama jalaa kaastee anumaan dulee xiqqishuun hin kaanfattu. Amma viidiyoo maru jirraa jeeni mi'anu. Viidiyoo maru jirreetti duuba maal akkanni. Tayyib kaagana. Haa nama birootiin seerfite viidiyoo maru jirreetti nama biroo. Astaghfirullah. Amma khalaas hayyee dhiisnee mi yalla viidiyoo ati deebinu viidiyoo Hayya. akkamisis. Akkasii. Wayi. Haa habiibi. Isa xiqqishoo obsiisiin jee barbeebi kiyya maal taate? Wayi anis sumaan jaaladha daqiiquma muraasa naaf obsi kaan qaaniif viidiyoo takkaan kullanii bira dhaqee maru jira isii hojii ogguun fedha suuta qalbii takkaanii kaanus raffisee si dubbisa akkam jetta? Aywa qalbii takkaan kaasiree irra ciisee raahaa jee akkasii si dubbisa. Hayyee habiibi. Naaf obsi kaa xiqqishumallee obsuu hin dandeessu. Wayi barati bar wallahi jaalalti guyyaa lamaatu hedduu bareeddi bar guyyuma lama yaasin leengattu mukutee akka dila kana jaalalti narraa si qabdi ammaati. Wayi ana fidaalak ana fidaalak wayi ana Mustariyaa. fidaalak. Viidiyoo maru jirraa. Viidiyootti deebina seera obsi xiqqishu deeqa shanna dubbistu maleedha jeere. Mustariyaa viidiyoon deemu jira yaasii yoo si agaree wayi siin jaa abbileetiiti. Deeqa shanna dubbistu malee jee yaasin editiin godhu. Viidiyoo keessaa mul'ata. Aywa ah habibi. Kisi keessaa Viidiyoo maru jiran jennee bar viidiyoo irratti haa viidiyoo edis kun godhanii ni irraanfatteen isaa edis godhatiin galakkisaan ja'anii isiin ammoo yaasin sin dhageen jetti bar. Yaasin dhagoos maal fida kun dantaa isaati biyya galee jira ishi. Akkasii mire habibi. Ana fidaala. Ni guddisna isa kaanuu isii miti akka kaanus kudhan silaa taate yoo tolchinee bareechinee guddisnee habibi. Deeqaan shanan ta'e dhumanne viidiyoo maru jira boo isii eebbidha. Hayyee deeqaan shanan ta'e dhumattee mi? Haa mee haa deeqa shan hin geenye isee kana buute. Mustariyaa. إنه احترمي نفسك مالك. Maal taasisa maal godhu jira? Habibi deemachuu tabaddooti deem. Abbaan karaa madaatiin dubbisu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبدي Yaasin biyya gale yoo fedhe obsi habibi obsi xiqqishu deequma keessuma taa'e cufini. Mustariyaa siin kabaju jira. Yaasin biyya gale ja'i. Yoo Adii fedhe wanni kana dubraa fuudha ja'i. Mustariyaan maal gooti mirga qabu abbaa fedhe jala jenuu kana. Yaasin biyya galeemi maal rakkattaati naa jecha. Obsi deeqa sun dubbiseetiin itti fufna viidiyoo biyyaa. أنت عايز إيه وقص وقص تعيط ما دابدسي دابدسي. Sin jaaladha hedduu takkaan si jaaladha lubbuuti sanarra. Ana fidaalak. Ah ati bar ati bar namni akka keetii dhalateetuun uumamne yoo bar tokkicha suma qofaa dhalatee uumame akka keetii. Mustariyaa siin kabaju jira wallahi kabajaa keessaan hin tolchisin. Allah Ni ijaa. si jaaladha. Anillee hedduu takka. Kalaas viidiyoo hin maru si hojjan. Hin maru dhiise. Yalla habibi aarteerti obsi hin deemsa viidiyoo Hayya. Tuffiin dillee kun hin tammaale. Daqiiquma muraasa naaf obsi yaa beebii. Mana keessa dhaabbatta sa? Hin maru an viidiyoo si hojji. Leesh naa wajjin maal? Kalaas dhiise viidiyoo. Mara dhufeetu dhiise annan dakalu. Viidiyoo isa maaliif hin marre miti? Gizee na dura dhaabbattee anumatti xiqish mallee anarraa inni hin qaanfattu anuma geelee teetillee borumaan isiin jaan. Waan naan jette geeleeti yaa geelee wayi namaan jette dhageesse. Wayi namaan jette dhageesse. Geelee baalagee yoo taate malee ta'u namaan jettu deddeemtee nama amattu geeleen akka keetu kun nama samatti namattis na himtu jee yaadu abbaa fedhee hun janajjanii usi biratti. Amma ati kuleen nan himtu hin jedhi wanni hin jettu itti yaasiin nu waan hima akkamirraa laalta. Akkamii yaasiin itti himta? Akki hin jedhu. Geelee kiyya moo geelee tiyya moo geelee yaasiin yogguu sireeti. Gee an waan hayyaati jaartii namaati yaarinta? Jaartii namaa hin ta'e maal jaartii namaa jaarsi kunnaan bar namarraa buute. Jaarsi kunnaan. Wallaahi mustariyaa mustahiil akkana waan akkanaa ni yaaddaa miti itti yaaddaa miti. Itti yaadee kakkuudhani tolchee bareecheetiin itti yaadee jaaladhee janajjanii jira mirgan qabu. Allahu akbar. Mustariyaa anjam jirta sa? Maafiin anjama bagaan jaaladhe gurbaan daqiiqa takka daqiiqa takka baru daqiiqaan takka waa xiqqoo bara daqiiqa tokkichaa sanii kun dhabuu hin danda'an. Astaghfirullah lazim yaa rabbi mustariyaa. Waan nama noolaal. Maaliif sin jee na dhabuu hin danda'uu sakandii obsi. Maal taate sakandii? Mustariyaa viidiyoo maruun. Na dhabuu hin danda'u. Jalaa hin kaastu. Na dhabuu. Osoo as taa'u viidiyoo hin maru. Habibi. Hin finne viidiyoo daqiiquma meeqa fixanii naaf obsi haa xiqqisuu yaa beebee kiyyaan qaaniif hin fixee si deebi'u obsi. Geeleen tiituun bareedduu haaru jirti baddeen gadduma jaarsis biraa kutee akkamiin nama janajjantaa mee maal rakkoo qaba mee jaarsi namarraa nama biraa humnaan barachi gara gallaan qalaas innis jaarsa namaatis jaarti namaati akkasuma akkasii miti. Ee habibi kiyya. Yaa habibi bar jaalala barja. Maru viidiyoo si hojji. Habibi eeyyoo anaf jaalala. Viidiyoo maru mustariyaa. Sin jaaladhaan dhiisa haa yoo fedhe sin jaalladha. Yoo fedhe dhiisire خلاص isoo dubbisnaan viidiyoo ni hunaa feesisu. Atuu viidiyoo kudhan naa caaltaa maallaqa doolaara miliyeera addunyaa kanaan naa caaltaa atuu naaf geessaa waa hunda caalaa sii caalaa maal taateeti. Isin viidiyoo barra viidiyoo kanaa isin irratti gurguru jirti bar viidiyoon fedhu dantaa isaatii miti mee habiibi kiyya. Mustariyaa wanna tuffatteessa? Leesh maafis tuffadde? Haadha gabaa abbaa gabaabaa ilmoon abbaan seenette. Yoon isin gabaabaa. Sagalee isii gurra si dhukkubsite mi'a beebee kiyya. Ni lallabdi waan kana lallabdi akka waan yaasin haala sana jala kaa'ee yaasin osoo yeroo namaan janajjanii yaasin akkanii fi biyya galee akka fedhe abbaa fedhe janajjanii jiraachuu jiru. Wayi kuma qabdi mee isin anaa isa daran ka'a habiibi ana fidaa raasakka. Ani fidaa mataa kan keetii haa. Wayi mustariyaan irra akkuma taate akkuma taate. Ani fidaa mataa keetii haa yaa beebee kiyya. Maal jettee ati maaliif jirta? Barxaa mana kuulan isin jiraachisuun galee laal qalbii takkaan ka'a. Qalbii takkaan gad taa'ee silaa si dubbise jeetiin bareedaa qaba. Maaf kanarraa jirtaati. Janajjanaan taalkaniiti tola. Eeywa maal godhatu kuulani? Mustariyaa. Viidiyoon fidnu? Hayyaa. Habibi sin jaaladha anillee. Ani sin jaaladha jee horee lamu. Mustariyaa cufa mana keetti galtee janajjantaa yoo feete mana kiyyatti miti fadhiira janajjanan. Eelaa siif hin deebisa. Maal ta'e siisi? Gurraa si dhukkube. Kumallee kabajaan godhi yaa maal ta'e sana. Gurruma kee kana jechaan cufaa gurriin irraa si dhukkube. Habibi kiyya yellaa yella. Haa. Viidiyoo inni atti fufnu maal taasisaati? Yellaa. Hin tolchattee jalliste. Yellaa. Ayyee. Maaliif akka inni tuffattamee sittiin hima mustariyaa wallaahi laazimin kabajaa guddoon si qaba kabajaa teenya hin balleessin garuu. Kabajaanis Kabajaa naa qabannaan dubbatti dhiira mana kee dhuftee jala jetta mana kee keessa dhiira jala jette yoo naan jiru yaasin maaliin jaan deebisa maaliin deebisa. Eessa siin jaa saya. Eessa siin jaa viidiyoo maru jirraa bar dhaga'uu Viidiyoon bar viidiyoon gallakkifamu hin deemtu takheenii naannoo. Gadi hin dhiisin ayyee xayyib gadi hin dhiisin. Yaasin bar boru dhaga'uu isaan oolan. Ati itti hima. Ee anaatti hima. Yoo itti himte. Gurri kiyya na dhagee gachiisee rafuu ishee. Faradduu dheeresanii. Faradduu dheer. Jaarsa isi jaarsa namaatti ni mudhakki ani sitti karaan kiyya kanuma yoo jaarsa aname yoo si bira taa'ee jaarsa qabaadhe jaarsa kiyyatti si bira jala jala jaarsa kiyya san dho'ista. Hin dho'ise. Kam jettee dho'iste? Geeleetii abbaa fete jala jirtu abbaa fete dhiistu. Waan akkanaan dagawreessiif habibti ittiin hima yaasinitti akka hin joon amma amma bilbili. Warra taate si bilbilu jiraata? Raqamni isaa kunu raqamni isaa kun irra jaalatti na qabdee isa galan. Lama deeqa shan naa bilbila Yaasin naafuun bilbilu. Mustariyaa obsaraan fixachiisin ayyee. Amma jalaan kaasa. Hin kaas. Yaasin naafuun bilbilu laal bilbilli isaa kun laal onnee keessaa kana dhaata laal. Yaasin ammoo amata keessaa guyyaa takka naa bilbilaa'u. Kaanus dubbisuuf bilbila sanuu. Akkasii amma diisayyee taraa tana kabajuma ta'eef jalaan kaasu. Hordoftoota fi kabajamtoota Ummu Kaanus dhiyoo tana maqaa keetu na irraanfachiiste jaalalti. Dhiyoo tana kullanii ni dhukkube. Mustariyaa beekamtaa. Jaalalti. Kalma akka beekaa jaalalti kun dhiibuma waasaappii maalii wal Waasaappii rasiidhaan na dubbisaanii maraatti isinuma oonyoo fi waasaappii na dubbisaa qaaliidha. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kullaniitu dhiyoo tana ni dhukkube. Kuulanii tuubi. Kuulanii tuubi. Min qalate. Wayin maqaa nama biraa yaame dhameetiin jira jaallatira. Almuhim hordoftoota fi kabajamtoota kuulaniitu bareedaadha dhiisummaan tokko jiru bareedaadha. Dhiyoo tanaan dhukkubee wayi amma jalliste. Akkas egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya dhiifama. Akkasitti akkumaan isiniin jetti har'aan tana kuulanii biraan dhufee kuulanii iddoo isin xiqqoon dhukkubaan isiniin jee viidiyoo isii wajjin muree mareetiin asumaan dhiifama isii gaafachuuf dhufee. Hello. Boo. Cufate. Sagalee adda beekame kana si cinaa mustariyaa. Mustariyaa. Haa wal kabajnu. Wal kabajnu maaliin si godhe sa? Bani bani telefoona kana. Maaliin bana? Bani. Maal ta'an? Bani bilbiluma isaa kanaan laala bani. Bar jaalatii keessa inni nu deebisu. Bani siin jee bar bani. Bani bani. Daqiiqa Raqama kiyya amma qabaddeetti namatti bilbilee isaa arrabsa akka Lees magaalaa. maal arrabsita maal balleessa? Jaarta jaartii yaasiin isin beeku. Maal na beeku? Hayyaa hayya. Maal? Maal? Lola dubbisa maal akka qabu? Laala. Hello. Hello. Maal taate? Maal taate? Abbaa fedhii hunda jennee mirga hin qabu takka faan. Mirga hin Anaa qabu. feetee riyaadhaami. Hiriyaa ee mirga hin qabu. Riyaadhaami. Nama janajjanuuf mirga hin qabu. Waan asi gorsu Waan waan ta'e balleessin. Waan asi gorsu waan ta'e Hin taa'u. Mirga hin qabu abbaa fedhe janajjanuuf. Mee wallahi jee. Ah. Tamam jala jeni. Aywa. Yoon asirraa fuudhe yoon asi dubbadama booda Ah. puujii fuularra na. Tamam. Mirga hin qabu abbaa fedhe janajjanuuf. Mustariyaa alaal mana kiyyatti mirga jala mana kiyyatti galtee siree irra Niin ciistee janajjana. Amma akka siree kanarraa ucciseetiin janajjana. akka ittiin isanii galtee siree irra ciistee janajjalta malee ana biratti miti. Niin janajjana ammaa ucciseetiin janajjana siree. Mee janajjaniyaa. Ayyee. Sitti dhiisana seete. Sika keessaan qabu adeemsu habiibiin. Yaa. Mustariyaa. Viidiyoon maaliif hojii hojii nutti haftu? Mustariyaa. Maal feete sa? Mustariyaa natti. Haa habiibi kiyya. Mustariyaan siin kabajaa Ani irratti waliin fuudhu taa'e. siin jeebar siin jaaladhaan illeen. Foommaa ta'e nurraa dhorka kaa. Bar kuulanii Ummaa ta'e dhaabbii dhorki kaa. lallabu jira bar. Eeywa dhorki. Guruna dhukkubsite osoo lallabduuti. Ummaa ta'e dhorki. Mustariyaa dhangattaa ijii. Guruna dhukkubsite osoo nurraa os kaasa kuulanii kabajoo dhiqamnaa nama sirraa dubbisnu. Moo sirraa deemna mana keeti. Deemaa ee. Fayyidee. Nurraa os siree xayyib. Nurraa usi. Jana jana dhuftee moo viidiyoo maruu dhuftee? Janajjana dhuftee maali gaa? Jana jana dhuftee moo taa'u Anna dhuftee? raawwas habiibii kiyya. Wayi habiibii. Gaddi siiqi gaddi. Telefoona narraan cabsini as kanni kuulanii Mirgaan. abbaa fedhe jana jana mirgaan qaba maal Asitti sinaka? maka jana jana. Nadalte. Kafeete dhayitee jana jana. Moo yaasineeti maal sinaqe? Yaasiin bakka yaasiin anaa jira akkamirraa laaltu. Maal sinaqe? Maal si naqee maal jechuun isaati? Maal sinaqe abbaa fedhe jana jana. Viidiyoo barreessee dhuftee malee. Viidiyoo bijinni beeku jana jana caala as kanni. Jaaltu jana jana. Ni jaalti. As kanni telefoona. Hin kanu telefoona. Telefoona kiyya as kanni abbaa fedhe dubbisa maal Telefoona kana sinaqe? irratti cufee isaa sana arrabsa akkamirraa. Arlee sharrabsa as kanni kuulanii. Bani gad Mustariyaa gadhiis wallol. Mustariyaa. Hin kanu gadhiis hin kanu. Yalla. Kaanis guddaa. Mustariyaa. Abbaa fedhe jana jana. Irra deebinee marra viidiyoo yalla. Viidiyoo irra deebisee marta. Ana taa'u gaa san as deebitee ogumee qogu dhibbata akka dalagaan qabu. Maal rakkoo qaba yoo ta'e sana hojii yoo ta'e maali maal Ol kutee qabsu tasaatiin gad. Mustariyaa adaba duutaa fuula harka sirriitti ol fuudhu siin kabajaame adaba duutaa. Ish maal teessa namni? Faayisaa fixeetiin jira oduu guyyaa dhugu feeta. Biraan keessa kan jira wallahi. Laa telefoona kana lafa gadi dhiisii mustariyaa hoo fudhadhu telefoona kana. Fudhadhu kijinni biyya qonna gadhiis. Wayi maal teessa? Nagadhiisii. Ee jira bilbila jira. Gurra si cabsee boo gattaa gattaa wanti kun cabaadha raambuusini gattaa habibi gattaa. Hin beeku. Leesh addi. Hin beeku narraa. Laa wallahi anaa telefoona kanarraan fi bilbilu jira laa. Telefoona shariyaa mana keessa baddi barbaadeetiin furees keessa kaadhee firra bilbilu jira laa. As jalaan fi bilbileetiin as jalaan cufeetu mammaas habibi. Wallahi laazim soorratti hin dalage biraan kee ajaa'iba. Dalagee? Maal ree Kun viidiyoo? piraankii miti hin dalagamne. Piraankii sitti hin fakkaatin. Maal ree duba? Taphachuu jirta. Tattabachuutti jiru Wallaahi. wallaahi. Irra qabachuu jirta. Ee nyaatin. Yoo inni duba biraan kittee maaliif hin ree si aarse akkasii? Bootoo ma bootoo istoofrullaa mucaan maal keessatti tottole? Maaliif si aarse akkasii ayyoo biraan kittee illee shaalta. Leeshaarta. Eeha. Ani yaasa kiyyadiisatti nama jalajjana seete. Hanqalmattee. Tu hanqanaa miti amma tokko dhoshe yoo ta'e nyee nama takka hun jalajjanu. Akka madda baanee amma takka dhiisi. Guyyaa baay'ee takka dhiisi. Amma ta shayyoon ta'a amma ta digdami shayyoon taa'ee amanni shan xiqqaadha. Annuun jettaa isa? Hin jalajjanu sin jee nama takka biraan keessa oolu jira wallaahi. Nagaa sin jaa viidiyoon viidiyoon deegatti digdami takka dheerate koo. Isa warraa dhiifama. Dhiifama. Na dhungadhu qaceellotti. Namman marami qaceellotti. Dhiifama na Aboo gattaa hin buusin. Araaramu sanii lafa. Akkanaan fedha. Isaa tolfame maas libistikiin sun tokko yeetiin As. Ay, asii hafe. Waa hafti hambisuun ka'e. Warra amuraamu. Walaa lipstick akkanarraa hafu jedhee hin bahu. Akka sorti hordoftoota xiyyaa dhiifama naa godhi biraan keerraa kana fakkaata. Isinis natti hin buufatinaa habiiba xiyyaa fi maadree xiyyaa yaasin xiyya malee nama biraatti akkaan abadan hin jedhu ani. Saniifuu biraan kee xiyyaa irraa Anu kana fakkaata. akkasumaan seera. Gisee cuftee yeroo dura kaastu gisee wanni eegallu habiibii gisee isa jettu haa. Yaasini. Nama birooti immoo yaasiin immoo jeetu waan usee gisee dura kaastu natti hin fakkaanne. Akkam jechuudha isaa. Darsi dhume asiin gad qara siree tana jalaanii viidiyoo kana Waan- finnee gurraachi. Saniifuu hanga viidiyoo biraatti walitti deebinuu dhiifama. Biraan kee biraan kumaan kafalatanii ati waan deengatan irra deebanii sirrii sirraa kafaluun qaba. Saniifuu hanga viidiyoo biraatti walitti deebinuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.